Joya harkafune double tot of the gifotota Kenya kun media kesan kanke show turban turban in toro satellite gedabilisuma Facebook YouTube in kanisim bragesu second tagging gilchati gilchan Kenya harramar sasa de tamafara genya jira second tagu jaharaka bateka nisini biate jiranal tichike san kun katalen habtamu lamut kanden second tag Kenya faratatan YouTube channel Kenya subscribe like share gochun hagat umro second tag Kenya tinuwalin turan afi Kenya Yerohundat, Ergan Kenya Kun, you is in a totalte, Warahubatanimo, Riotoke Sani Fachasu, Indagatina is in Indian. Aga, Tumurasaganta Kenya, Nuel Entra. Tota da gefa tota Kenya gingilcha Kenya marsasa de tamafa guja harraf kope fa de frode dia de rasa de tamafan sila akasa ganta Kenya torbandar be dia chuf ture sa ganta Kenya torban torbanin torbandar be in yesene sababi insa sa ko manfulle Facebook ki ratti matta sa gadati ko to konnu ga kabe ture mucan hiria jolle biya jolle olla jolle ke walintane Dawid Hussein Muhammad Liddi biya Canada ra erga magala Winnipeg biya Canada gale garabati torbasadde ke sajira akata sate baka mbekamneti yero mbekamneti na mbekamneni lubun sadar bejira isa awalu afgara Winnipeg anne why awal tsakan rais wan sinin je chubar bada kasumas mati obo usenin waqayon je jabina sinifa ken chubar bada Dawidi biya Canada kana kan dufe bati torba ke sajira bu abayi ba ye ke sadarbe magala ko bur rasudani tibakate sudani ranimo Cairo sene Cairo ran Libya Libya ran Italy ranimo Ireland achi German sene Germany ranimo gara Mexico sene Mexico ran America sene America ran Canada sene asitiga lubunsa akatasa nujela darbejira oromota magala Winnipeg targaman taziyara targamtani obolesa Kenya sirnan nu awaltani awalta sanu barejitani vi asumran oton isingalete fatin darbum barbadu ega oromon walcinada abate namoni bajin bakka awala sana targame Dawidi ni leguya to kujan arganim bekani namni ijanisa argebeku namala manamasa dinto garu hawasni gutumati yae awala sasana barechane kagareti wari awaltan kabaja fulfina gudan isinif kaba ega oromon walcinada abachun waljajjabesun gafa dune duwamete gafa lubbun jirus walgagafachun baaje barbaachisada waye Dawud rawanto kon hubadde kesumatti namonni biya alakana yero era turtani mati qabdani ijolle qofa dufan ijolle boddana ka dufan ijolle qofa jiratani please hammadan de senti biya fetan kesa jiradda quba walqabachun waldubisun walitta ademun counseling yedda dawali kenun bakkana mida kun ranjiranne walitti himun baaje barbaachisada obolesi Kenya akata saato bradamne baaje gaddine buabay hunduma kana kesa darbe mati qabsawata kesa dufe mati Abdurrahim Mahmadi Abdurrahim Mahmad jechun obolesa abbasati matin obbo Muhammad Liddi eddu tu qabso kana kesatti arsa gudda kafale mati gudda kesa dufe asigabiye faranjitti guyyan sagiye guyyante waqayyo balame ka kesa darbe dufe galaname ka gubba ceye dufe tu lafabiye kesatti jirada kesatti mati horodda jirutti lubbun sa darbe baaye gaddinerra anifi ifanjire nyalle bakkasan targamne awale san targamne obolesa Kenya akuma amanta muslimat sirnan masjida kesati salati goramevi gegefanera ega oromota nanno san targaman magala Winnipeg targamtan eddu kesani singalate fachum barbada ulfada horabulan sininjera mati obbo Hussein Mahmadimo waqayon jajjabinasa isinifa kenno jechum barbada ega ammas rade venis nittima adara oromo walmale wanta kun qamnu warribiya alakan keisa jirtani namota hara dufan magala sin jirtan keisa dufani oto gosan ilalin oso amantin lalin kutan radufin lalin siyasa sa in lalin walittide mani waljajjabesun walgorfachun walhubachun counseling yedda dawali kennun magala keisa jiratan sana keisa idona kasiddo garida iddo kasinna kini iddo kasida kunsuran jiratu iddo kasida kadani walgorfun baaje barbaachisan kanafi hawasni magala Winnipeg sejertani eddu singalate fachum barbada horabulan sininjera tota da gefe tota Kenya gingilcha Kenya marsa sadeta mafagu yara fura dedu vetoton darbindura elga gababdu toko Dr. Milkesa Midaksa tifan qaba Dr. Milkesa Midaksa
bagawak ayong arifa dina jala si bahasa inje chubar bada kasuma simbo erga biya faranji ka dufte gafif debi o emmenyo jingo tes ta gefate ba ye gamachu gudan sirraf kaba duga ummata ke ti dubachuf wak ayo duga ke dubata nama duga ummata sa ti dubatuf wak ayo duga sa dubata ega gafate duga kana dubatu hichiti motu ma kana kese juru gafate gadi basite dubatu lagan kesan alan siti darbatama malifi hichiti sani basu lafdem ta warri biya alati mo osom bekin motu ma raf sagalete doktor mi kesa ratis bobajru akka motu ma ojing ojing chajirantu nu ifajira ega doctor milkesa jawadu ittifufi gafif devi tokko kanani rawatu gamagingil chatis finne gingilchun kenya inolu garu bayen simbone doctor milkesa uga sabakana dubachu davi hichiti motumma kana kesa jiru doctor milkesa chala namne be gonjiru warri duga kana doctor milkesa himbasa jirani halkanif guya dagarati darbachu daf maqaji jiratani ijolle na ma arrabsu dubashi mallisi waltaji faratti afiran kana wa afanka adina maratti bobasa jiru garu doctor milkesa duganin qallatti malen cittu arrabni na ma wanfe de hosin jirani ati duga gubbayo dabatte duga ummata ke tiyo dubatte haqa ummata ke tiyo dubatte yero hunduma kan injifanno dangalu si nya dum fa barbaade mitati hayyuda nama barateeda akka barbaadetti danta ummata keeti dabarsite jiraachu oto dandeesu lakki danta ummata kiya dabarse hinkennu gaafi ummata kiya dabarse hinkennu kayyo ummata kiya ingurguru jette arsa hunduma kana kaffalte arsa amma kaffalte kanaf waqayyon debisa sif kenna duga ummata kana dubbatte duga keemmo waqayyo sif dubbata jabaadun sinjechu barbaade doctor milkesa midaksa bagana gannufte oto tata ge foto ta kenya gingilcha kenya marsa sadde tamaffa gujarra furade du veto ton darbindura erga ko isela maffaf kan tumura wae warane bilisuma oromoti warane bilisuma oromo jalle marro dan ogana mu torbandar beke sa adde najat hamza dubihimtu warane bilisuma oromo jedani biya alatinuf mudane jiru gamachu danin simadde jiran gamakote ni sababi insas warane bilisuma oromo abalutu nafta abalutu dimako dubata akara abalu wae ko dagesu jedani kubanu qabachi zanetti baayeen gammada waan isin filattan nuufte era waan isin nuugeysan nuufte era adinajaat hamza akkana madunfaatti dunfaa kootini baayeelle mbeeku garu waan waraanni bilisumma oromo nuukenne waan waraanni bilisumma oromo abaluutu bakkana bu'eejira kara abaluun qunnamuu dandeessu jedhu sanammo simanneerra anastaa'e lakki abaluun filaddu lakki abaluun kaajechuun dandoo waan isaan nuuko ankana lafa olkeen simaddee jira adinajaat hamza baga gammadde dirqama guddaa si eeggata arraba guddaa si eeggata bu'aa bayi baayee si eeggata waan ta'eef jabaadhu gama keenyaan akka gingilchat akka qanqee shoo takkabta mulamuttu waan narraa eegamu hunduman si hojjinan jira ega waraanni bilisummaa oromo hojiin akkasii itti hafufu jabaadha waan isin filattan hunduman nuuf ta'ee jira wanti biraan immoo gaaffii namoota baay'eeti gaaffii kootillee nama baay'ee wanta cinqaa jiru tokkotu jira namoonni baay'een biyya alaa kana keessa jiru diyaasporaa keessa jiru bakka adda addaatti gaafa ol agarru waa'een waraanni bilisummaa oromootuun kan hin ooleen buleen beeku waraana bilisummaa oromoo oromoon baay'ee jaallata cinaa dhaabbachuu barbaada gargaaruu barbaada anillee akkuma kana dhaqii tinaaloliin jiru namootaan dhaqii waraana galiin jiru dhaqii wabootti makameen jiru garuu namni tokko dhaqee siifan lola kan jedhu immoo cinaa dhaabbachuun dirqamanarra jira an astaa'ee abalu dhaqii qawwee naa baadhu naalolii abalu dhaqii bosona naa galii jedhee namatti qeerrootti qarree oromootti dirqaman kennu nama garuu siifan lola lubbuu kun dabarsee siif kenna simbilisoomsa jedhee immoo bosona filate immoo cinaa dhaabbachuu dirqamanarra jira jechuudha oromoonni baay'een kana sammuu keessa jira har'a waraana bilisummaa oromoo cinaa dhaabbachuu barbaadu namoonni baay'een biyya alaa kana keessa garuu karaa kamiin cinaa dhaabbanna waraana bilisummaa oromoo gargaara jettee gaafate horii baastu namoonni peestaalii baatanii ganda keessa deeman baay'eetu jira hundi isaanii waraana bilisummaa oromoo gargaarraa waraana bilisummaa oromoo cinaa dhaabbannaa jiru isa kamtu dhugaadhaa isa kamtu dogoggora akka ta'e waliin beennu lamman isaanii sadan isaanii arfan isaanii wal hamatu kanaaf waraana bilisummaa oromoo kinoo akkuma dubbi himtuun keenya najaat hamzaa jettanii gadi baatanii dubbattanii nu muddan karaa ittiin isiniin gargaarru karaa ittiin isin cinaa dhaabbannu karaa abalu karaa kanaan nu gargaara jettanii osoo dubbattanii gaaffii namoota hedduuti
namota heddu tu baaje confused te jira kara ittin gargara mukana kara baaje tu jira wan baaje tu jira isa kam tu sirrida isa kam tu dogogora anisimbe ku namoni baaje anisimbe kan hundum tunun warana bilisumma oromo imat hundum tunun surra warana bilisumma oromo qab isa kam min cinada ban harato ko yosir ka fuude turban to ko bodde moto ko bilbile ori sirrafur turban le bodde mo kam bratu sir ka fuude kana warani bilisumma oromo jalle marrom fan gollicham fan warani bilisumma oromo qabso hidanno rajirtan kara ittin ummati isin gargaran kara kana nu gargara kara kana wanisin irgitan nu qaba kara kana nutumsa jettani oso gadi batani namanu kesani gafi namota bajeti kun isin ajajumiti yada isin ifkenno koti yada namota bajeti yadi kun yada ko duwamiti erganuf loluf erganuf falmuf erganu bilisom sudafi mati kesan qe kesan jirenya kesan istani bosono oromiyat galtani isin cina dabachu mo dirqamatu nurajira dirqama kana bawud afgaru e sambana karakamin habaru karakamin isin cina dabban akkamitti isin gargaru kana isinirra dagaw barban kana isinirra nami isin nukaysan sana baru barban kara abalunu gargara kara gare kana nu gargara wonu jettan gamasanan gargarzi ittifofa tota da gefa tota kenya gingilcha kenya marsa sadde tamafa guya harra furadde dia dera gingilcha kenya sadde tamafa ke satiga harra wanti walin ilalu akuma wagad soddo wadoro professor mararal sostu yohannes nunjerani akuma tasate gingilcha ni sostu yohannes ifratte do fajerti kanaga fanjeru mu kabaja san dorku ko miti Dr. Dima Nago, Obogalasa Dilbo, Obolencho Lata, Akasumas Abandulasi, Futuringi Dua Dadati Nufgalu, Jarakana Harrawali Ngingilchina, Irga Gafa Warani Bilisumma Oromo Jalle Marrotin Oganamu, TDFO Juwali Galte Ume Akuma Gingilcha Kotorbatami, Sagal Kesa Tisini Frodedia De, Nemota Baye Vija Kesa Mutuman, Akasan Nufani Gafif, Debi Gurango Rajira Kesa Tiyu, Mangudota Kenya Kararakisun Sanimo, Baye, ina arsa malivi manguddon salala fa ararat targabani ararsu la fa qaban gare to kitti kasan qabatani gare to koratti dubbatani fi median obn hoji gudda hojjecha jira gurguddota kenya kabajamamtota kenya warra qabso kana keessatti arsa gudda kaffale harra garubbi fa kanan yero san dubbatan isan argu kotti baaye qamfadde kesumattiyu obogalasa dilbo namam baaye akkan jalladdu amma ona waayi san ra dubbadde mbeku obolencho dr dima ralle yero baaye ha seera obogalasa garu akkasumattin baaye fundu mattiga fe ilalu waranu mobilizumma oromo isumo bosona keessatti ture sana waan sammuko keessa jiru fi yero baaye waayi san ra dubbadu garu gaafi debi san OBN irratti goranin mod malakka san taani ilalcha an durqabu ilalchi durna keessa jiruna keessa haqe OBN baayyeen gadde torban kana guutu waaye obbo Galaasaatiin sammuun ko jeeqamaa ture obbo Galaasaan dilbo edaanama akkasii turanii kanaafiyyu qabsoon keenya waggaa 20 meeqa kana addi bilisummaa oromoo facee kanaaf addi bilisummaa oromoo bakka shantamatti addaan babee kanaafiyyu hin bilisoomne waan jedhutti nageessutti ka'e akka kanatti har'a gadi bee naman baay'ee jaalladhu naman baay'ee kabaju obbo Galaasaarra yeroon haasa'u baay'ee natti dhagahama garuu gaa maal godhu qabsoodha akkaataa isaaniitti nu guddisa waan ta'eefi kaayyoo gubbaarratti du'aa kaayyoo keessani falmaa nuun jedhanii waan nu barsiisaniifi dayyaadadha yeroo ijoollee ta'e addi bilisummaa oromoo biyya galu abbeen kiyya liqabambarii gandaa waan tureefi badii yeroo liqabambarii ture sana balleesse mana hidhaa tureera addi bilisummaa oromoo abbaa kiyya hidheera abbaaki yahaydu yumalesa ani mukhayyo adabli sumaro mosana wanin fuddevi abbaako dake manaydaatti ilalan ture qawwe badde kayyo daga kayyo la dirqam harragan obogalasan fa debi ani hayyoonni kenya gurguddoonni kenya worri jecha ture qabsaawta kenya worri jecha ture worri maqaasa neetin adanu sababi sanetif lubbu meka keesumatti obogalasa dilbo naanno harrge kana keesatti lubbu sani bararu dafi jolle baayedum namota baayedum
seenarra baayeen hubadde namoota baayeen qoradde lubbuu jaalle galaasa harra jirtu kana oolchuudhaafi namoota baayeetu aarsaatete qeerroo oromo qarree oromo hayyoota oromo baayeetu lubbuu isaanii dabarseetti kenne harra obbo galaasaan bifa kanaan obeenii irratti gadi ba'anii ammuusaan haasaan arguu caalaa wanti naqaanfachiisan jiru garuu maalan godhaga irraa haasa'uun dirqama kaayyoon abaluun jaalladhaa abaluun jibbaa wanti jedhamu hin jiru waan isaan dubbatan gubbaa dhaabbannee waliin gingilchina. Kanaaf waan isaan yeroo darbe OBN irratti haasa'anii keessuma obbo Galaasaan Dilboo gaafa gaaffiif deebiin jalqabuuf deemu akkaataa isaan itti ta'an jalqabuma irratti gaafa argu wanta tokko rakkoo wayiin akka jiru mul'ata. Dr. Diimaan miila isaanii warra kaa'atanii bashannanii taa'u obbo Galaasaan walitti galanii harka isaanii hidhanii taa'aa jiru. Waan maxinamuuf deemutu jira. Mee maal dubbatan? Miidhaaleen egaa hedduutu gahe miidhaa yeroo jettu sadarkaa hoogganaa dhaabaatti namoonni lubbuu isaanii darbanis jiru. Obbo Galaasaan Dilboo yeroo adda bilisummaa Oromoo chaartariitti galu hayyuduree adda bilisummaa Oromoo turan hoogganaa adda bilisummaa Oromoo turan. Yeroo chaarterii sana keessaa TPLF miidhaa maalii isinirraan ga'aa turtee jedheetu joornaalistiin kun OBN kun gaafa gaafatu rakkoo baay'ee iman rakkoo kana gaafa imanii fuula isaaniillee ol jedhaniin dubbatan. Obbo Galaasaan hayyu dureedha waa'ee namni du'e waa'ee miidhaan irra ga'e waa'ee namni hidhamee haasa'u hayyu duree ta'anii. Miseensi dhaaba tokkoo gaafa haasa'u ayyu dureetu kana nu godhe ayyu dureetu akkasiin nu geesse abaluutu akka nu godhe hoogganaa kootu kana na godhe jedhe haasa'a. Obbo Galaasaan garuu eenyuun komatu qabsoodhaaf manaa baatee eenyuun komatta yeroo chaartarii sana keessa kana nurra ga'e hidhaan nurra ga'e akkastu nurra ga'e maaltu nurra ga'e jedhanii baay'ee haasa'an namoota dudduwaan namoota ukkaamsan maqaa kaasanii loluudhaaf manaa ba'an bara. Ajjeesuudhaaf manaa ba'an bara ajjeefamuudhaaf manaa ba'an qaayyoodhaaf manaa ba'an garuu hin dhalaan dhalan dhiyootti dhaladhalu diina isaanii cimina diina isaanii dubbachaa jiru cimina TPLF haasa'aa jiru jabina TPLF haasa'aa jiru maaliif TPLF abaa'oon diina kooti jettee waan ajjeeste isa seen ajjeeste kanatu himachaa jiru. Dr. Rimaano. Hoogganoota keenya gariisa ajjeesuu jalqabanii jechuudha. Miseensota hoogganaa keenya gariidhuu amma miseensota hoogganaa keenyaa akka turan rakka buriisoo fa'a magaalaa Dirreedawaatti qabaniitu wayidhanii gammachiis kan jedhamu nagaleetti biiroo isaanii dhumatti yaamanii ajjeesanii. Kanaaf eenyutu itti gaafatama? Hoogganoota gurguddaatu nurraa hidhame hoogganoota gurguddaa nurraa ajjeefame waajjira isaaniitti waamanii shugguxii mataatti dhahanii ajjeesan eeyyutu TPLF maal diina isaaniiti waan diinni si goote dhalaan dhalta waan diinni si goote har'a dubbattaa gootummaa diinaa dubbachuu yoo ta'e malee eeyyutti dubbatu isaan hoogganoota gurguddaadha isaan akkamitti lubbuun hafan hoogganoonni gurguddaan akkamitti irraa hafan. Erga immoo ajjeesuudhaaf ajjeefamuuf manaa baate waan diinni si goote immoo teesse akka seenaatti dubbachuun qaanii natti fakkaata. Miseensi koreewu jira wachiistuu keenya obbo Guutamurraas tokko. Akkasumas immoo miseensi hoogganaa nagaadhaan utuu dirreetti deemaa jiru karaa irratti isaaniin butame hangamma. Bakki ga'ee hin beekamne jaalladhii gammadaa keessatti argama kun qondaalota oliiti. Sadaffaa qofaa miti jaalbursoo boros balaa isaanii maal lola isaan bananiiniti adamsanii ajjeesanii duula bananii miseensa koree jiraawwachiistuuti. Gammachiis yaal gammachiis dhaabaa sila kan Dr. Diimaan kaasanii waajjira isaaniitti waamanii nama dhimma mari'ananii waamanii shuguxii rukutanii ajjeesan. Guyyaa goototaa irra hin jiran waa'ee guyyaa goototaa haasa'an jiran waa'ee guyyaa goototaa irra gootota wareegaman dubbachaa hin jiran cimina TPLF haasa'aa jiru gootummaa TPLF haasa'aa jiru abshaalummaa TPLF haasa'aa jiru. Isaan ofii isaanii gad obbuusanii hayyu duree adda bilisummaa Oromooti yeroo sanatti jaalladha Galaasaan Dilboo
yero misen solen isan jela jiran ogganon isan ojinjiran ajefa man harra akaseena tigadi bani aso revenge fudachu isani bakatani de mu isani arsa ka falu isani TPLF dina eyedina TPLF dina ta te kan sanirra wore de kanatu akamali taso obolesatu rajese bargava obolesa obolesa gidduti walla bid omame obolalla ma walra ajjezu isan gidduti jarsi akata uf guman akaba ufitu akanna goda kanna goda jere dubatta garu wan dinni ke se gote dina ke cimina dina ke ti himta dadabin sa mata sani dubatcha juro chulo dadabin sa ofisani hasa juro chulo abalu lara takaste abalu akas nurate abalu malte jere ni dubatchu TPLF fin cimsu sanit utusa lubun jirani wajira setina ma wamte ogana to ko ajjesu yechu dadabin sa enyu tukun dadabin sa ogana ti jalle dadi gamada ukkam sanani dababun sani kun dadabin sa enyuti dadabin sa dabichati cimina TPLF mulis kana akamitin du eun komada me obogalasan dilbo enyun komatu misensa komatu mo TPLF in komatta dina komatta misensa ke nyakannurra godan jette kana harra obogalasan dilbo media du masani media du TPLF kalesa ijarte demte gubbammo taani ijolle du TPLF kalesa gudiste mo farasatu rakkina TPLF mo haso obolen cholata maljan qabsoda gatisi basi suqaba wore gami giratu male qabson in socho wore gami kafalle wore gami kafalle misenaf abalutu gafatama balutu gafatama jedani sana wal yakaulun barbaachi samiti galatoma bolen cholata kino hayuna kasitudubata qabsoda iran qabsoda vergi manabati ajefa mufdu umjira qabso kanaf arsan kafalame wanti ajefa me ejolleni damte worri dabam sam kun lubbu me kadabame kun qabsoda fi obogalasan fagaru ittinna ma komachu daf TPLF finta anittin komatu ma abalun rajeste abalun ramalo gote qabso bakaba andegataniru qabson ina jefamta hinduta hinidamta hillam shofta mila sirracita bakatani biya ba ungaru qabso miti ijolle meqa qarref qerro meqa isani bakatani biya ba ungqabso miti worri garu achifun durada batello le sungaru qabso dafal matelu busaken harra ogganonni gurguddan taani gotumma TPLF indubatu dadabin sasani dubacha jiru kanaf enyu tutigafatam hayu dure adablu summa oromo obogalas eyu tutigafatam kara dadatina dem adam sawni ajjefamun bayeda wajira cufu kesatti qabeenya saamu kesatti dulwa wajira adablu summa oromo kadaratti adablu summa oromo ratti goda matureni lubuno motakeenya bayeetu qaqqalita bayeetu warega mejecha waye samicha waye wajira cufu waye lubun darbe akasnu golani isin malbacha turtan qawen banne qawen isir kanjiru borati magora jazurtani qawe akamitti rutum qawe baade tokko dufe diin iriyako dau an challise lale waye rakkina sanayi madda obogala sakamitti lalle wontakan isin to hayi dureda meda dabin sikun kan kesani mo dadabin se enyu tenna kan ummato oromo timo kan warana bilisumma oromo ti hayi duren ogana guddan isin harakan teesani media gubbarati wan TPLF nu gote yettani ga faso tannan kan faddin nan kan fadde anim TPLF nahite akan na gote nareb de jere wal tokko hasawun kan faddam darga gumma sanan gadi be revenge go chu oto narajiratu warana kuma hammana kan oto qabdani ijolle lubbu selatu meq oto qabdani gafa dufani isin jelatti adam san maliga turtan gafa wajira si cufaturan maliga turtan gafa isin samaturan maliga turtan gafa ogana ke sawamani wajira ke satti shugutin addada maliga turtan e oto ti gafa tamakan gadi vatani sin hakuma jolle akuma angasa gadi vatani enyun koma chudaf bazawe angasa wajimba ye friendi dasel e on koma chudaf kara enyu tukuba kabudaf rakkon kun enyu bra rakko manako ke sajrutti enyu dutna gafata mabamana wana
ana tu mana koyo surna nin bulchane o mana ko surna nin geggefanne o la ko du fetna ga fatama abba manadam hayu duren surnan ogane hayu duren adeje kende hayu duren namasraje sadakitatis ga goru je de kan inajejne ehnyun tae ko mato bogalas akakanati sita so ko tibaje kanfat garu mudirkam akasatin versistan Jia Sagal Wagagadi Mutuma Chomsake Sakature Rosanati Hedu Makahore Makahoru Sakanati Makata Hamani Wambadeti Mo Balale Fatamu Warimbarbane Moturan Oganuma case Kuni a double smarmo case at Ibde Guda Ume Tok Rakina Hoganati Galatoma Bolench Rakina Oganatu Addebili summa oromo kay satit ibde gudda ume rakkina ogana rakkina warana miti rakkina ummata miti rakkina ogana rakkina kaysan ogano to warachi tajirtan obbolen cholata kana finjala daduga obbolen cholata guyato ko badi balle famelle walin ittigafatam najiru funturata ani duga jirtu haso obbogala san fagaru ogana gudda ta ani hayudureta ani nema prati ku baqabura afdem nema prati kennu afdem Wanga garite emo him furatu. Akuma bolencho la tayrankat. Wanga garite emo of it tifuratu. Namoti bahe no bolencho la tatif dubatan anjeru. O bolencho la tawansan lugadubatan evangelet. Siasisani wambra, garu lugadubat. Hasan sanis, lavambutu la verabuti. Fact. Badi tu mame, badi tu mame. Unda kenya tu tigavata matinger. Isani ganam. Obbogalasan hayudure taani badisana nama biratti kennu fitu tokko tokkon taani si zarazzaru nama du efa maqasi kaasu nama hidame efa maqasi kaasu namni milerra cite efa maqasi kaasu malif ansana ke sa qulqullu dasin jechu barbaadu hayudure gudda taani me hasame bogalas e wai mirgasati fi wai ofisati nuf dandeek abso gochu fi walkitummadan ummato biraa wujin walitti hidate wujin abate wa gochu barbaadu garu meesha eenyu ta wakam feni amni kun gaddaabe lati qatulle warre amma booda kana kaan kana nibeeku karaato kon kana nibeeku kana beekani kana nitti fufani milke sun mo ulfata da nutte da ni waya da ni irko barbadu kalamu ro daddati tofta maluk bitri wana dadda jira miti opugalasan wantota gaggari gaggari goda be adevilism ma oro boke set kilemi goda tun furatu bu akote du ne makana da maksu akka oro monci mo gojju ke set damni ku wangudda goda javana ko kesa Wanga gari goda mi wan addevil summa oromo ke setti babaredna waya danga waya fani waya mali klemi goro bogala sandilbo rakko umma menduma bara sagal tambito ko yero chatri yero mali wan goda mi namota jeva man namota ukam samangaru sanke sanjiran kulkuluda wan hunduma furadda bogala sa badijirtus furadda akuma wangari furattan technology qabso bara singegge saturtani farra irrajiru moto committee bogala sa yero isin barak abso geggesitan sana kesa radio wol qunnamti yunjurut ala da wol argum haram mulala me technology whatsapp viber imo telegram mal wan baye jira wantinam itti wol qunnam qawenis jijira mera jabana kesan kesa qawwe to konyate fature tariyo baate baate makuda fri fature haram mulala qawwe jiru sniper do to kota do to kotti qiyafate do fatu jira ijollenis akuma kana guddatte jirti akka isin baraturtani sanamiti haram mojollen kunis sammusani akuma sana guddatan yo isin barasa galtami sag tokko sana keessa goyomtani jollen harras ingoyomti gettani yadina isenin rawa baratan daddabinsa keessa in rawa hubatan ciminsa keessa in rawa hubatan qamala fiisa keessa in rawa hubatan jabira keessa in rawa hubatan ijolle harrabo sana keessa taate akka faranji afan ingilifa dubbattuda hayyota afan ingilifa dubbachun hayyuna mangoru garu biya kenya ke satta afan ingilifa kan dubbatu namo tabarate biya ala tafanun kubadda kana kanafi obbogalasa ijollen harda qabso gegge sajirtu kun ijolle kesan guddisa kesan isinirra barte ososin barasa na qabso hidanno injalqamne harra jollen kun injalqabdu
waan isin bara sana jalqabdan waan isin bara sana keessa dabartanitu har'a ijoolleen keessa darbaa jirti. Maaliif kaayichatu bakka hin geenye kana? Kaayyoo ilamoo qilxuunfaatti wareegamantu bakka hin geenye? Kaayyoo jiranaal taaddeeffannutti wareegamantu bakka hin geenye? Kaayyoo jaalle nadhiinfaatti dhabamantu bakka hin geenye? Kaayyoo sanatu bakka hin geenye? Kanaaf har'a qabsootti fufanii jiru. Kata dhuma bara keessan duwwaata otoo hin taane sammuu bara ammaa keessa of kaa'aati ilaala. Teknoolojii ammaa keessa kaa'aati ilaala. Yeroo ammaa kana keessa kaa'aati ilaala. Mee haasa'ame Dr. Dima? Namoota bifa garaagaraatiin wayyaaneen dhabamsiifte yeroo yaadannu baay'ee nama dhukkubsa. Maaliif? Biyya keessatti qofa moo miti. Biyya akkuma amma sila kaafte. Biyya alaattu lola gurguddaa seenuu hin barbaanne seenu. Hojii koo itteetu bakka hoogganni adda bilisummaa Oromoo jiru barbaaddee adamsite isaaniin ajjeesaa turte jechuudha. Faffaca'uu keessan irraan kan ka'e kan wayyaaneen isin keessa galtee hoogganoota iddoo adda addaatti ukkaamsaa turte. Kanatti qaawwaa kan bane eeyudha. Rakkoo kanaaf itti gaafatamaan eenyudha? Maaltu kana uume? Haga biyya keessa darbee biyya ollaatti si barbaadanii nama ajjeesuu nama ukkaamsuu sana kan geessise maali? Rakkina hoogganaati. Hoogganoonni gurguddaan har'a gaafa gadi baatanii rakkoo kana dubbattanii nama qaanfachiisa. Ana yoon dubbadhin irraa bareeda. Miseensi gadi yoo dubbate irraa bareeda. Akkamittiin hoogganni dadhabaan qaama dadhabiinsa isaatii dubbata? Qaama dadhabiinsa keessanii gadi baatanii haasa'aa jirtu. Cimina wayyaanee haasa'aa jirtu. Gootummaa wayyaanee leellisaa jirtu. Biyya keessa osoo hin taane wayyaaneen akka ollaatti dhuftee nu hidhaa jettaniitu cimina wayyaanee haasoftu. Maal akkamittiin cimina diina keessanii haasoftu? Akkamittiin? Hoogganoota fi waraana adda bilisummaa Oromoo irra gahaa ture waanuma eegamu humna guddaadha. Humni kun wal ta'ee ijaaramee sochoonaan Itoophiyaa hin jijjiiraa. Itoophiyaa jijjiirraan immoo gaafa Afrikaa guutummaa jijjiiruu danda'a. Kanammoo ka sodaatu jira biyya kana keessa ka abdatu jira. Ka sodaatu sun akka ati lammata ol hin kaanetti adda bilisummaa Oromoo fi hoogganaa isaa waraana isaa dhahuun waanuma irraa eegamu haalichuma tokkos godhaa. Haaluma poolitikaa herrega poolitikaa keessa gaafa seentu. Kun waan hin oolle beekaa nuti of qopheessuutu nurra jira. Boleen cuunataa numa haasa'u. Wa'uma eegamuudha. Hoogganna dhabamsiisuun hoogganna addaan babaasuun tarsiimoodhuma diina tokkooti. Tarsiimoo diina kanaagaa akka Dr. Dimaa fa'a akka Obbo Galaasaa fa'a akka cimina wayyaaneetti teenye haasofnaadhe kunoo tarsiimoodha. Tarsiimoo kanatti gargaaramuu qabna turre jettanii silaatu dubbattanii nuuf tola. Boleeccu galatooma. Siyaasa kanoo akkasitti nuti taasisu. Amma Obbo Galaasaadhaaf Dr. Diimaan badii nama wayiitti fiduudhaafitu kan hundumaasu. Nama tokkotti kennuudhaaf, nama wayiitti maxxansuudhaaf. Kadheen gaddatu Dr. Solomoon Angaashee gaaffii fi isaanii jalatti waan tokko barreessee ture. Dr. Diimaadhaa fi Obbo Galaasaan Dilboo. Jaalala Oromoodhaaf qaban caalaa jibbiinsa isaan Obbo Daawwitiif qabantu caalaadha. Kun hundumaan Obbo Daawwitiin mataa keessa dha'uudhaaf. Kun hundumaan Obbo Daawwitiin xiqqeessuudhaaf. Akkamittiin hoogganni badiin balleeffamu ta'anii waliin mari'atanii dhiifamatti uummata gaafachuu kan qabanii walumatti waggaa 20 meeqa guutuu kana abaluu takka godhe walitti. Amma gaa teenyee kanarraa haasofnaadha. Jaalala marroon kanarraa taa'ee haasa'a. Waboon yeroo kanatti taa'ee kanarraa haasa'a. Isin kunuun umurii keessan guutuma teessanii waa walitti kennaadhuma ooltu. Abaluu kaanu godhe yeroo chaartarii abaluu kaanu godhe abaluu takka nu godhe naannoo jedhe nama qaanfachiisa namoota gurguddaa akka keessanii kabajaa guddaanii isii taasa ulfina guddaanii isii taasa. Maalan godhareen isintu gadi ba'ee haasa'e utuu Obbo Galaasaan gadi ba'anii OBN irratti kan hundumaan haasa'an ta'anii maqaa isaanii kabajeedhuma jiraadhan ture. Garuu qabsoon Oromoo haga yoonaa maaliif akka isheen galma hin geenye kan jedhu asumarraan baradde. Walitti quba qabu ta'anii dhuma wal hamachaa oolu. Ciminsa wayyaanee haasaa oolu umurii keenya guutu
Tuyane na kanu gote. Wayane na chinu baste nedu. Mal tu nu fala. Mal agonu akamitoro mo ach esu nu kanabode. Isadar berra mal baran na jadame. Namoni gurgudda walu matiru fa nilendu batanim. Walin bela aturan walin ebo chaturan. Oromo rumu afjech. Ilma oromo wagaku da torba. Gaba wala kate gadi basani ajesani fjechalle walu tiru fa nimariyatat. Ilmu orang mohir nak esat mati rafu dami murmur raj itu orang abis nyatif jecel level itu nuvan kuni level itu senim fitu ilmi ajeva me hada nak iratain sunu level itu senim fitne adot dani jostu mahalif nama bayat sun berarti tu nama bayat sun berarti tu jalan kesam bayat tu isin adot cajer wae nami du wae nami ajeva mu wae murmur raj itu Hayun oromo adama kesat tiga di bawah me ajezun artistin oromo mana gadi be ajevamun atuk kesan itu fakat. Hamayu isu mau gadi demi mekaso. Hamayu wajud merakina sana haso. Ogano ni guru budan tani rakko barasani kes umamen iva ma umat tinggawa cutuk abani tani kerum hasa ul mal guru nama jibisiza. Rakko dua senra dagaul dah mal formatika na bodde. Malagon, ume, wara duan Davis na, wara wajanin fiten Davis na, no, kana bodoh, malatau, hara wana midu anjuru, hara namne ajeva anjuru bogalas, hara namne midu anjuru ya rosen, filan nojat tani wara kaaf malu filan nobat tani oli gadem tan, negara ang eight alat tani gudat tan keser alat tani top bogalas, hara n oromon negara wa, bilisum makawar, kayom mana gariba tani fikana bogalas, jalan isimbradu mana fikana bogalas. Lubuk mereka sembrau orang yang mereka nak bogalas. Apa leh encoraf doktor Diman drumar rasa ni jurusan jalci ke nyalal cetu piatir. Isini mo, abad debu semua orang mau yudi buke sati. Shora gudda orang abatir. Orang jero jel kabak aja itu ni cibatan. Tiga mau tu makai sas bahanu jerani. Mau tu makai sabau kau faham tuh tan biayu bahinan. Mau tu makai sabahanu jeran. Mau tu madu amit biayu bahanu jeran. Wujudnya tak kesian, askara kerajaan. Karena kegut muat tasawuf tuvi, karena kecimina tasawuf tuvi. Enyo neting komen curafkan. Akami ting wujudnya ting komen tukar. Wahai biaya, okay sani. Biaya dua meti, charteri dua meti, wajra dua meti, biaya apa uyu nunjaran? Karena enyo neting komen doktor Dim, Dinam, Gina ting komen tukar. Ini netani, jolle tilenjistani, itu jawatani, absokan debistani, ijarani, itu nubu basani tu. Nudis tani dem tak mana? Jerman, London, Kanada. Umi ku wel tahu dura, jadi ku duri sariro kabu miti. Sariro barat deh rajira, barat furtama ul. Sariro, ada bersama orang wajan ikut turu, barat furtama ul. Dabarsa. Mal tu tak ya? Kanan dura sariro, sani kanan dura kana kesedewi ani gamak gamani tiintalani. Sana rati walu walno ragaani amma waltaammo akkaso matikaani waltaan Dr. Dima addebri summa oromo keessan turreysen jarri kun ariro wagga afurtama qabu in turreysen achi kees ariro wagga afurtama qabnaan jettani maal yeroo san achi kee turtammiti waliigalteen kun eenyutti qabamuudhaaf gaa kun jaalle marroodhumatti qabama waraana bilisummaa oromo ijoollee amma kaate kanatti qabama Wan adib lisma orang mau organakan tu reizin, hari roka kawaca tu reizin, hari roka esan kesat tera kotu mami hara inu mami je cumit, hari roka esan kesat tu anggarit tiara anggarit ta aje cumit, garu enyu tu kubak kawajur tu, jarri kun adib lisma orang mau hari roka gafur tam, amna tu reojat tamara koka bay, wahin kamera tu tan adib lisma orang mau ketur tan organ gudar esin, garu hara TPLF yo jimit waran ni lisma orang mau legal tekai ni guru. TDF yojin, TDF. Isin hara waligal te, bil segenna yojin gotan, OPD yojin mite bini, bil segenna yojin jirt. OPD yojin ariro gotan jenure. Hara bil segenna de girtani, media bil segenna ra, isanif segali ta tani haza ajur, OPD yor afa haza ajur, tura baga. TDF yojin waligal le, rana kasanjira itasom nanu. TDF yojin waligal te, hubanna gone ran. Kanan tu raya roti PLF tu raya ni mau isini ojin tu raya. Jadi sunjat tani ku dua berarti ku baca baca tu, doktor di. Esa Dewi ala ala baca sana doktor. Kamu ulten negara.
wangan garatas kufi wana harato komiti kuni TPLF fi shaneni erguma biyetu asi galaida mani galaniti walwana nisabani amma gan hayyudure addabili summa oromo jahalli galasa dilbo nama lubbu meka isani jecha warega lubbu sani basuda nama waggame qaf addabili summa oromo ogganaturetu haram media motum maratae shane fi TPLF gangala cha dufenu njiran nan qam fadene dicisan kana hasani ne qam fachise